gubuuf jedheen dhiise gubu jecha tokko mana kitaabaa dungoo kan hiriyaa koo Abrahaam Tasfaayee Guddinaa mana kitaabaa dungoo hojjettu qaba ture magaalaa Gimbiidha. Achitti barreeffama tokko arge guyyaa tokko armeen koo nan beela'e jennaani qurxummii qabdeena nyaachiste. Kitaabni garuu akka itti qurxummii qabanii nyaatan na barsiise. Hiikaa guddaa qaba. Har'a kitaaba koo kuusaa walaloo weedduu seenaa jettu keessaatiin walaloo tokko lama isin afeera. Kitaaba dubbisa. Firas dubbisa. Ollaa dubbisa. Dubbisa. Maal jetti kitaabni koo lakkoofsa tokkoffaa maal jetti seetanii waan addunyaa kanaa salphisiitii ilaali fayyaa utuu qabanii of tuffachuun maali? Beeki akka ati gootee ji qalbii keetii dheeressitee ilaallaan ni arga fagootti dhiistee of jalatti kan yaaddu yoo taate akki ati taatu akkuma of goote. Karaan fuuldura kee baay'ee fagaatullee jabaattee akka geessuuf ciniinnadhu malee hin danda'u jettee laaffisinoo fi ammarraa jalqabiiti deemsa keetti fufi. Humna kee irraa ilaalteen faarsin kufaatii abdii dhabuun kun gosa dhukkubaati. Kitaaba weedduu seenaa keessaa jechuudha. Kan kooti kitaaba koo keessa tokkoon isin afeera ammas gaa mata duree kitaabni kun ittiin moggaate jechuudha. Weedduu seenaa mata duree jettuun isin afeera. Gorsadhu ilmaan kee jedhitti dheekkami yoo siif hin dhageenye hiikaan dhalaa kami. Fedhii ilmaan kee irraa barbaaddu himadhu boo'imimmaan buusu yaada kee ibsadhu. Maal ilmaan koo jedhi iyyi garaaraasi quuqqaa keessa keetii dubbadhu afaan baasi. Gadda obboleessa isaanii tokko sirbe yaadaan faffaca'eetu ilmaan keetu ol jibbe wal ta'ee guddatee siif bu'aa ta'uurraa ofiyyuu xiqqeesse fagaatee olirraa kaakkisii waciiti kochoo kee diriirsi. Tokkotuu nambisin of jala hiriirsi. Yeroo isaan dhufanii si jala seenanii hin qusatiniiti boo'icha mimmaanii xuruurfadhu boo'i dugda isaanii jiisi. Sanaafuu dhibaa'u saalfannaa kee dhiisi akka itti jiraattee geesse hanga yoonaa. Garaa laaffisadhu weeddisii weedduu seenaa quuqqaa baay'ee qabda kan garaa isaan raasu. Ilmaan kee Oromiyaa yoos daara si baasu. Tokko tafi har'aaf jechuudha. Bona jiidha dhabdee biqiltuun yeelalte daalachooftee bifaan baala sarcaafatte goggogdus seexaamaan turraan jigu ooltee biyyoon dhukeetee hangamuu yoo joorte gaafa roobu ganni biyyeen isheef jiidhu buquun baala isheetii cooli ganool jedhu. Bifti daalachaa'ee hargaa namaa lagu yoo umuriin taane roobu ni dagaagu itti tolee dameen ishee gaafa margu ni mararti biqiltuun sun ija argu. Dameen isheetis ni lalisa. Firii isheetis bu'aa buusa. Jireenyi ilma namaas kanaan wal fakkaata. Hangamuu rakkatu obsaatu injifata.